Qote bulaan tokko ixirachuu barbaade yookaan bifa reektaangulaarii tokkoon itti ixirachuu barbaade karuu gara tokkoon bishaantu jira. Kanaaf karaa bishaanii sana ixiraan barbaachisu bifa reektaangiliidhaani. Fakkeenyaaf bifa reektaangiliidhaan bifa kanaatiin ijaarrachuu barbaade asirraan bishaantu jira jennu riiveriin asirraan jira. Kanaaf asirraan ijaaruun hin barbaachisu jechuudha. Kanaaf daamenshinii isaaf maaksimaam eeriyaan kanaa meeqa akka ta'e barbaadan jedha. Kana argachuudhaan maal goona? Warra asii gadii kun waa jechuu dandeenya, kana x jechuu dandeenya, kunillee y ta'a asirraan hin ijaaramu jechuudha. Kanaaf dheerinni inni ittiin ijaaruu barbaade immoo kanadha. Dheerina kanaa qabachuudha. Dheerinni kanaa 220dha. Akkas jechuun naannawaa isaa jechuudha. Paarameetirii jechuudha. Paarameetirii kanaa yoo ilaalle y 2y qabna. Gam tokko qofaan x qabna jechuudha. Kanaaf 2y plus x equal to 240 meetirii qabna jechuudha. Isheen kun maal keenyadha? Paarameetirii keenyadha jechuudha. Eeriyaa kanaa immoo yoo barbaannu x times y dha. Eeriyaan kanaa. Kanaaf amma x dhaaf solve gochuu dandeenya yookaan y dhaaf solve goona. Eeriyaa keenya keessa galchuudhaaf bal'ina eeriyaa keenyaa baruudhaaf x equal to 240 minus 2y jechuu dandeenya. Kanaa booda eeriyaa equal to x times y qabna. Iddoo x keenya 240 irrisuu 2y qabna. Bakkeerraa immoo y qabna. Sanaaf kun maal taati? 240y isheen kun irra rabsamtii minus 2y square taate jechuudha. Kun eeriyaa keenyadha jechuudha. Kanaaf amma maximum eeriyaa fi minimum eeriyaa keenya argachuudhaaf maal jedha? What are the dimensions of the field that has the largest area? Largest area keenya argachuudhaaf maal goona? First derivative testidhaan fayyadamna jechuudha. First derivative test with respect to y. Variabiliin keenya y dha waan ta'eef kana derivative goonu 240 irrisuu 4y ta'a. Kanaaf equal to 0 yoo jenne critical point keenya arganna yookaan maximum point keenya determine gochuudhaaf nu gargaara jechuudha. Kanaaf 240 wal qixa 4y taati kuni irra 4 yoo jennu y wal qixa 60 arganna. Isheen kun 60 taati jechuudha. Kunillee 60 taati jechuudha. Kanaa booda daamenshinii keenya kan jedhu kanaaf tokko 60 arganneerra fayyaa keenya. Kan xaa keenya immoo sicha addana irratti furre kanaan argachuu dandeenya jechuudha. Kan daamenshinii xaa keenya baruu yoo barbaanne asirraa maal jenneerra? X equal to 240 minus 2y jenneerra. 240 minus 2 times y keenya meeqa? 60 jechuudha. Kanaaf 240 minus 120 jechuudha. X is equal to 120 ta'a jechuudha. Isheen kunillee daamenshinii keenya 220 taati jechuudha. Kanaaf amma maximum pointii keenya area maal jenneerra? Area equal to ishee kana 240y minus 2y square jennee jirra. Kanaafuu area of 60 equal to 240 times 60 minus 2 times y square y 60 square goona jechuudha. Kanaaf ishee kana walitti baay'ifanna. So the maximum area of this one is 7,200 meter square. This is the maximum area.